searched for the words to describe your beauty. No matter how I tried, no words seemed worthy. Struggled to find the right words for you. Words just failed to describe. اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وبلي وانكيا هين هر اموتو يو انت كوتا كان سينغر سيسا بقى يون اي دني ادان تو ريجرال ان اكاتا تي ويب سايتي كاميرا او فيسبوك تا اي يوتيوب تا اي وانتو تدد رايت جو حال سال بادان ابي بريدا ان فيديو اتين داونلود جو جو راف نو غرغار او كاسمس ادس كن قابني جو را ان اپلیکیشن تو کوتو کویرو اسم بنتا یرو ہدو ویڈیو ددا بیس ددا فدا گرو کن امون فیدو با یہ بری دار چوری سام موتو سٹار گنا کرومی کین کے سٹار گنا چودا اس کے سگلو دان کرومی کین نرتنی ڈوینا حال کنان ارگ کرومی کین نرتنی ڈوینے اکن اور دفتم با یہ بری دار اپین کن بوفر دا با اسن گر گارا جچودا حال سال بان امس akkasumas daddafi haalaan akka qabu jechuudha asirratti barreessine jechuudha maal jennee barreessina cape vide jennee barreessina sarchi goone jechuudha isa kana jechuudha sarchi erga goone haala kanaan nuuf fide jechuudha isa jalqabarra jiru kana irratti dhooyne jechuudha erga isa jalqabaa kana irratti dhooyne haala kanaan nuuf baye jechuudha akka argu jirtan kanatti jechuudha kunoo facebook youtube irraa ta'e facebook ta'e instagram ta'e ویب سایتی کنا ہون در رایو چوری نمون نکب دن نبو سے چورا بائی اے اکم بری دا کن تایی چورا پین کن سانا بود ارگن نالا کنا سینی دو فی بک سر را سر سدی بار جرتو تن تو کوران موبایلی کا جرو فلت تن جچا سیت اون لائن جرا دسکی تو پیرا موبایلی را وان کب دن رب بوفت تن جو کنا موبایلی دن فلت دان اما ارگا موبایلی فلت تن حالا سال باران اما سی رو دائی کام راسی کئی ستی سنیف بوائی جا چورا با اے تو کو اکام بری دادا اپن کن بوفر دا اتفاید ما سنین جدا ارگا حالا کنان با کسانا تو تین سن بودا کتا حالا کنان انفکی اندرویدی سنیف دے چورا موبایل اندرویدی رد دے چورا شوری دی داولود جرا سن بودا با کتا داولود دے چورا خانا کفا تو کو کفا چورا انی سنی رایگم سن بودا اوکی سنگا فتا ستی چورا حیام سنگا فتا اوکی جتنین جا چورا kallattii dhumaan daawunlood gochuu eegalee jechuudha haala akka amma argu jirtan kanaan maashaallaa ammas waan baay'ee turuu miti baay'ee xiqqaadha jechuudha meeggaa baay'eetiin isaa haala kanaan akkatti dafee isiniif buuse jechuudha erga daawunlood godhee fixee xumuree booda jechuudha maal gootanii dhayi keessaanii baatu gabaabumatti maayi faayil keessan keessa galtanii appis bakka jedhu kana dhuftan jechuudha yookaan bakka daawunlood istirii jedhu dhayxanii haala kanaan san booda keessanii argatanii kunoo isa kana سان بودا انستال گوتن جچو در گه انستال گوتن این تومور تانی بودا از فول موبایل که سنی رتی حالا کنا فکاته سنی دوفا سان بود رتی نی دوی نیچو دا حالا کنا میم های لالو اپلیکیشن با ایک کام بره دات ایر سان بود کلیک یتنی گو کنا سنی فیده یوتیوب جدا سیتی فیس بوک جدا کن اما کلتی سمر رابوسو انستاگرام جدا ساوند کلود جدا ویموت جدا حالا کنا ویب سایتی هدو راس اینی فبوسه چرا که با مطمئن میں فیسبوک آگل لو اپلیکیشن با اے دد فی فی آری تھی کن کبو جد چورا اپلیکیشن کن با اے نمت تولا ایمیلی فی پاسورد دی کسن بکا کنا گل جتن سی ایمیلی گل جتن سی پاسورد دی فیسبوک ایسن نگل جتو سانا بود حالا کنان اسنی فی دا ایو پاسورد دی کسن یاد چو بربادن اوکے گوتن یو یاد چو بربادن اتنا ویتن جتن نام اوکے انجرانے اوکے گبا مت کر گتان کنا کو نو دد فیسا کر دفی بنو فکن جفم ان ویڈیو تو کو ڈاؤنلوڈ گچو بر بانے اوکے میں ویڈیو کھانا حابوس نو جچوڑا بکا ملتو تیار آلو گگر گلے کھانا تو نو جچوڑا
sana booda haala kana analysis jedhe sana booda akkatti nuuf fide jechuudha. Meeshaa irratti hin godha kallattii dhiman kunoo eegalee jechuu daawwadhu jechuu akka argu jirtan kana kunoo baay'ee ariitii kan qabu jechuudha. Baay'ee namatti tola. Okay, haala kanaan erga daawwadhu goone xumurree jirre jechuudha. Gabaabumatti eessa arganna? Gaalarii keenya keessa arganna jechuudha. Okay, inni biraa ammoo YouTube keessa galee arga buusuudhaaf haala kanaan jechuudha of duubanii deebina. Rakkoota kan qabu jechuudha. Bakka duraatti deebina mee YouTube hogguu galu ammoo waa takkaa hu nun gaafatu jechuudha. Imeelii fi paaswordis nun gaafatu daayireektiidhaan YouTube keessa nu geesse jechuudha. Sana booda haala kanaan yeroo inni YouTube keessa nu galche fakkeenya waan tokko daawwadhaa goonu sarchi gootan jechuus rakka barbaaddan muraalfudha. Haala kanaan sarchi gootanii waan barbaaddan jechuudha. Kun akkatti ariitiidhaan isiniif fida jechuudha. Baay'ee tokko saffisa guddaa kan qabudha. Fakkeenyaaf meeshaa kana daawwalood haa goonu. Asitti YouTube irraa akka argitan kanatti akkuma bantanii haala kanaan jechuudha. Asitti xiyya isinii fidaa. Xiyya kanarratti kilik gootu. Sana booda analyzing jedheetiin haala kanaan isinii fida jechuudha. Wanni baay'ee bareedaadha ta'e kan namatti tolu jechuudha isa kanarraa. Akka arguu jirtan kanatti jechuudha yoo viidiyoo ta'es HD yoo barbaaddan amma kun asii gubbaa kanarratti xiqqoo daqiiqaan isaanii meeggaabaatiin isaa dheeraadha. HD'n asitti akkana. Asitti ammoo MP4dhaan haala kanaan shan qabxii shan. Baay'ee gadi xiqqaa gad aanaa kan ta'e meeggaa baay'ee xiqqaadha. Yoo buusuu barbaaddan ammoo kun dhuma isaa kanarra gadi jechuudha. 3.6 meeggaadha. Isa kanarratti dhoitu jechuudha yoo viidiyoo barbaaddan. Audios yoo barbaaddan MP3 10.6 MP4A 10.6 jechuudha. Haala kanaan viidiyoo buusuu barbaaddan kunoo viidiyoon baay'ee 3.6 jechuudha gad aanaa isaa. Ol aanaan HD'n ammoo 19. Haala kanaan filannoo isaa garaagarummaa godhee nuuf fida jechuudha. Mee haa buusnu. Okay, isa kana ammoo ilaaluu barbaaddan isaan akka bu'aa jiru kunoo bakka kanatti tuqxanii ilaaltu jechuudha. Kunoo akka argitan kanatti gabaabumatti duruu buusuu ka'e jechuudha. Isinis gad harkistanii ilaaluu dandeessan jechuudha. Viidiyoo kana ammoo argachuudhaaf eessa arganna kan jedhuuf gabaabumatti faayil keenya keessa yoo gallee argachuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan jechuudha kunoo faayil keessa eessa erga gallee booda. SD kaardii irratti yoo buusaa jiraanne SD kaardii irra ilaalla jechuudha. Yoo qafoo irra ta'e qafoo irra ilaalla. Kun asitti keep vaayideedha jira. Viidiyoo lamaa kun nuuf buusu jira. Kun ammallee hin buune inni kun bu'ee jira jechuudha. Inni duratti kun haala kanaan bantanii dhageeffachuu dandeessu. Haala kanaan xumuruu ka'ee jira jechuudha viidiyoo sanis. Aad tokko isinitti hin fide jechuudha. Aad taaskii waan adda addaa viidiyoo beeksisa tokko isinitti hin fide jechuudha. Akkuma keessa galtanii normaalii waan feetan sarchi gootanii buufachuu dandeessan jechuudha. Baay'ee isin hin dhibu. Haala kanaan jechuudha viidiyoo isaas nu buusee jira jechuudha. Kun amma akka arguu jirtan kanatti daawwachuu dandeessa jechuudha. Okay, mee amma isa kana sagalee isaa haa buusnu. Sagalee isaatti buusnaa jennu. Okay, sagalee isaa buusuudhaaf akkuma reefisiin jedhe erguu irratti viidichi kana gadi dhoohinsaan booda akkana bakka kana tokkodhaan analaayizis jennaan jechuudha. Sana booda nu barbaade yeroo inni baasetti sagalee isaallee buusna jechuudha. Kun amma fakkeenyaaf sagalee haala arguu jirtan kanaan jechuudha. Kunoo sagalees nuuf buusutti jira jechuudha. Kanaaf obboleewwan kee akka daawwalood godhatan isiniin jedha. Galatooma. Godaannisa godaansa maaliin fayyisa godaannisa godaansa.
isa godansa barreysa fi ko pesa mujahidin haro gulala fi ndeysana bul khair ta toni gare ahlul khair sponsor ridama ma kenya gare sumu jota blalota kajil to tamasrifi jannata goda okay an karman nagat sinin jeda subscribe gochu ndaga tena youtube fi kala toma wana daga fatani ba e nisin kala ton fadda share walif goda